Egaa har'a immoo kan nuti waliin ilaallu barnoota herreegaa kutaa 8ffaa boqonnaa arfaffaa wal fakkaatiinsa danaalee kan jedhu kan waliin ilaalu ta'a. Egaa barattoota barumsa har'aa keenya karaa moor qorumsa keessaniif isin qopheessuu danda'u. Kana jechuun karaa qorumsa ministirii keessaniif isin qopheessuu danda'uun jechuun pooyintii sirriitti qabachuu qabdan yookaan ammoo wantoota ijoo qorumsa irratti dhufuu hin danda'an isinii kaasuudhaan kan waliin barannu ta'a. Kallattumaan gara barumsa keenya seensa jedha. Jireenya keessatti meeshaalee garaagaraa boca wal fakkaatoo qaban ni argina jedha. Egaa barattoota akkuma beekamu jireenya keenya guyyaa guyyaa keessatti meeshaalee yookaan ammoo wantoota boca wal fakkaataa boca wal fakkaataa qaban ni argina jedha. Garuu hammi isaanii gargar ta'uu ni danda'a. Egaa barattoota meeshaaleen boca wal fakkaataa qaban hin jiranii. Tarii boca kana yoo ilaallee fi bocni kun maal inni wal fakkaataadha. Garuu ammoo hammi isaanii maal inni gargara. Kanaafuu maal jedhaa? Meeshaalee garaagaraa boca wal fakkaatuu qaban ni argina. Garuu ammoo hammi isaanii gargar ta'uu ni danda'a. Fakkeenyaaf meeshaadha jedhaa fudhadhaa isa kana. Meeshaa wayiiti jedhaa fudhadhaa. Kun meeshaa tokko. Kun ammoo meeshaa lammaffaati. Amma meeshaan kun maal inni hammi isaa gargari. Tarii kun meetira 2 oleen isaa. Kun ammoo meetira 3 osoo ta'e kun tarii meetira 4 ta'uu danda'a. Kun ammoo maal inni meetira 6 ta'uu danda'a. Meetira 6 ta'uu danda'a. Asittis kun 6 ta'uu danda'a. Kun 4 ta'uu danda'a. Kanaafuu meeshaaleen kun even hangamuyyuu bocni isaanii wal fakkaatu hammi isaanii garaagara. Garuu ammoo meeshaaleen bocni isaanii wal fakkaatu garuu ammoo hammi isaanii gargar ta'e danaalee wal fakkaatoo jedhamanii sirriitti waliin ilaalla gara gadiitti. Ammaaf akkuma hubattaniifidha. Namni tokko suuraa fakkeenya jedhaa fudhadhaa. Namni tokko suuraa tokko ka'ee isuma kan osoo kaameraan guddisee suuraa 2 boca wal fakkaatuuf hamma garaagaraa qabu. Suuraan kunniin lamaan wal fakkaatoo jennaan. Kana jechuun namni tokko suuraa ka'eetoo fakkeenyaaf suuraa kaaneetu bilbila keessatti maal goonaa tokko boca isaa guddisnee kaasne tokko ammoo boca isaa xiqqeessinee osoo goone kanaafuu maal inni bocni isaa wal fakkaata yookaan ammoo danaan isaa wal fakkaata. Wal fakkaataadha even hammi isaanii gargar ta'u maal inni wal fakkaatanii. Kana jechuun yoggaa harka bitaati irratti tarii harka bitaa isaati irratti bocni yookaan ammoo maal jedheensiif fakkeenyaaf dhiisa bocumaayyuu dhiisa ta'ii tarii harka bitaa irraa wanti ifuu yoo jiraate dirqama boca xiqqishuu sanirrallee hammi ishiis xiqqaattu wanti iftooyii jiraachuu qabdi jechuudha. Kanaafuu hamma isaa xiqqeessitanii garuu ammoo bocni yoo wal fakkaataa ta'e meeshaa kamuu danaa wal fakkaatoo yookaan ammoo wantoota wal fakkaatoo jechuu ni dandeenya jechuudha. Qabatama kana irratti hundaa'uun boqonnaa kana keessatti danaalee ji'oomeetirii 2 wal fakkaatoo ta'uu fi ta'uu dhabuu ittiin mirkaneeffannu ta'a jechuudha. Kana 4 qabxii tokko danaalee diriiroo wal fakkaatoo jedha. Danaalee diriiroo wal fakkaatoodha. Qabadhaasitti danaan tokko wal fakkaatoo hin baranna gara gadiitti. Asumatti ammoo irraa filii xiqquma isinii galchuuf yookaan ammoo xiqqoo ifa isinii godhuuf akka seensatti danaan tokko wal fakkaatoodha jechuuf bocni isaanii wal fakkaate. Fakkeenyaaf bocni kunii fi bocni tunii fi rogarfees haa ta'u rogshanee bocni tunii fi bocni tun wal fakkaatu. Tarii tana isin jalaa hin jal'isee bocni kun garaagarummaan isaanii maal inni barattoota yoo jenne hamma qofaadha. Hamma isaanii qofaadha. Tuni hammaan maal inni hammi ishii xiqqishuudha. Kunoo immoo hammaan guddaadha. Garuu hammi isaanii maatariin godhu wal fakkaatoo ta'uudhaaf dirqama boca wal fakkaatoo qabaachuu danda'anii. Bocni isaanii maal inni asitti kun gadi rogarfee yookaan ammoo boca rogarfee qaba. Tun illee boca rogarfee qabdi. Kanaafuu danaan akkanaa maal jennaani danaa wal fakkaatoo. Hangamuu hamni isaanii garagar ta'u danaan bocni isaanii wal fakkaatu danaalee wal fakkaatoo ta'uu ni danda'u. Waa'ee danaalee wal fakkaatoo
hubattan jedheen abdii qaba. Egaa mata duree keenya irraa jalatti wantoonni ilaallu tokkoffaa hiikoo danaalee diriiroo kan ammoo itu danaalee wal fakkaatoo kan waliin ilaallu ta'a. Akkasumas ammoo itu kofa roga kofaa fi rogaa fayyadamuudhaan rog-sadeewwan wal fakkaatoo ta'uu fi wal fakkaatoo ta'uu dhabuu isaanii kan addaan mirkaneeffannu ta'a jechuudha. Egaa kallattumaan gara barumsaatti hoggaa seennu kun akka seensatti waan ilaalle gara hiikoo keenya yoo seennu asirratti mee fakkii tanniin haa ilaallu tarii hundi isinitti mul'achuu dhabuu danda'a. Mee daadhaan hoggaan isinitti argisiisu. Billaancha kana ilaala. Tarii billaancha jennaan wanta isin jennuun hin beeku yookaan ammoo itu billaancha kana yoo ilaallu yookaan ammoo danaayyuu jedhaan rakkoo hin qabu. Garuu billaancha hin beekani. Kanaafuu billaanchi kun maal inni hammisaa? Danaan isaa wal fakkaata. Bocni isaanii wal fakkaata. Garuu ammoo billaancholeen lamaan kun maal inni? Hamma garaagaraa qabani. Garuu immoo bocni isaanii tokkuma. Fakkeenyaaf billaanchi kun asiif asiin koola lama qaba. Kunillee asiif asiin koola lama qaba. Kunis asiif asiin koola lama qaba jechuudha. Kanaafuu danaawwan isaanii wal fakkaatanii garuu ammoo hammi isaanii gargaraa. Kanaafuu danaalee akkanaa lamaan maal jennaan? Danaalee wal fakkaatoo jennaan jechuudha barattoota. Itti aansuudhaan ammoo itu kubbaawwan lamaan kan ilaalle. Kubbaan kun hammaan guddaadha. Kubbaan tun ammoo hammaan xiqqishuudha. Kanaafuu hammi isaanii rakkoo hin qabu. Hammi isaanii tokko guddaa ta'uu danda'a, tokko xiqqaa ta'uu danda'a. Tokko bal'aa ta'uu danda'a, tokko dhiphaa ta'uu danda'a. Garuu ammoo bocni isaanii wal fakkaatee jennaan danaalee diriiroo wal fakkaatoo jennaani. Bashurreewwan lamaan tana ilaala fakkeenya. Bashurreewwan lamaan tana ilaalatu yoggaa ilaaltan bashurree tamtu hamma guddaa qaba isinitti fakkaata yookaan ammoo itu kamtu jabaa fakkaata. Tuni haadha fakkaatti iyyuuti. Lakki tanumatu extend ta'e yookaan ammoo itu isheen tun boca tanaa qabdi. Akka waan fakkii keessan addaan extend godhuu fi amma fakkeenyaaf fakkii keessan osoo addaan harkistanii bilbilicha iskiriinii qabdanii osoo addaan harkistanii ishee tana godhuu dandeessanii jechuudha. Kanaafuu hammi isaanii garaagaraa garuu ammoo bocni isaanii tokko. Danaaleen akkanaa danaalee wal fakkaatoo jennaani jechuudha. I hope hubattan jedheen abdii qaba. Yoggaa hiikoo danaalee wal fakkaatoo kenninuuf hiikoo sirrii isaa yoggaan isiniif kennu wantoonni adda addaa hammam gargar ta'anis jedha. Wantoonni adda addaa hammam gargar ta'anis boca wal fakkaatoo qaban hedduu jiraachuu isaanii gocha armaan olii irraa hubattee jirtaa jedha. Hammaan dhiifama asitti hamma jechuu barbaadeni hammaan gargaris ta'an bocni isaanii wal fakkaate danaa wal fakkaatoo akka jenneen hubattanii jirtanii jedha. Activity kana irra hammi isaanii garaagaraa garuu ammoo bocni isaanii wal fakkaatuuf danaalee wal fakkaatoo jenneen turre. Wantoonni boca wal fakkaatoo qaban kunniin wal fakkaatoo jedhaman jechuudha. Egaa akkasitti hiikoo isaa qabachuu hin dandeessanii. Akkasumas ammoo itu qabxiiwwan lama hin jiranii. Danaan tokko yookaan ammoo danaawwan lamaan tokko danaa wal fakkaatoo ta'uudhaaf yookaan ammoo danaan lama hin jira. Kanaafuu danaan lamaan kun danaalee wal fakkaatoo ta'uuf maal ta'uu qabanii? Waan lama ta'uu qabani. Danaa wal fakkaatoo kana ta'uuf waan lama ta'uu qaban. Tokkoffaa maal ta'uu qabanii? Kofoonni walitti dhufoon isaanii walitti galoo ta'uu qabanii. Kofoonni walitti dhufoon lamaan isaanii maal ta'uu qaba? Walitti galoo ta'uu qaba. Kana jechuun namni tokko fakkeenyaaf cinaan isaa tokko yookaan ammoo harki bitaan xiqqichi sun harka bitaa irratti osoo fakkeenyaaf shamizii adii wayii jechuun akka fakkeenyatti isiniif ibsuu barbaadetan shamizii adii wayii kaawwatee jiraate harka bitaatiin harki isaa irra shamizii adiin osoo irra jiraate kan namicha lammaffaa san irrattis maal ta'uu qaba? Shamizii adii sun jiraachuu qaba. Akka fakkeenyatti jechuun kun definitionii guutuu isiniif ibsa jechuu barbaadee osoo hin taane kofoonni walitti dhufoon isaanii bitaa irra kan jiru kan xiqqichaa bitaa irras jiru kan guddichaa bitaa irras jiru kofoonni isaanii maal ta'uu qaba? Walitti dhufoon isaanii walitti galoo ta'uu qaban jedha. Itti aansuun ammoo rogoonni walitti dhufoon isaanii proportionaalii ta'uudha. Mallattoo
wal fakkaatinna yookaan ammoo mallattoo wal fakkaatinsaa maal inni qabadhaa tana. Qabadhaa isii fayyaddi. Kutaa 9 isoo seentan kutaa 10 akkasumatti jechaa waan deemfu tana mallattoo wal fakkaatinsa danaa lamaatiin bakka buusna jechuudha. Akkasitti barreeffachuu hin dandeessu. Which means it's like this. Kanaafuu kofoonni lama wal fakkaatudha jechuuf maal ta'uu qabani? The first one is kofoonni walitti dhufoon isaanii walitti galoo ta'uu qabu. The second one is rogoonni walitti dhufoon isaanii proportionally ta'uudha jechuudha. Kanaafuu example haa ilaallu. Example tokkoffaadha. Kofoonni walitti dhufoon maal ta'uu qaban jenne? Kofoonni walitti dhufoon walitti galoo ta'uu qabani. Kana jechuun laal. Fakkeenyaaf kofti kun walitti dhufoo kofa kanaati. Kanaafuu kofoonni kun lamaan maal inni walitti galoodha. Akkasumas kunii fi kun walitti galoodha. Dhiifama. Kunii fi kun walitti galoodha. Kunii fi kun walitti galoodha. Kunii fi kun walitti galoodha. Kanaafuu akkasitti hubachuu qabdan jechuudha. Kofoonni isaanii walitti galoo ta'uu isaanii hubachuu qabdan jechuudha. Itti aansuun ammoo proportionally. Kana proportionally jechuun salphaadhumatti. Roga kana hiruu roga kanaa. Kana jechuun 10 irra 5 wal qixataa 6 irra 3. Kana jechuun roga kana hiruu roga kanaa, roga kana hiruu roga kanaa. Al takka irra isin adeemu wal qixa ta'a. Asitti 4 hiruu 2 wal qixa ta'uu qabani. Deebiin kana jalatti argannu meeqa? 12 fi 2. Kunoo tunillee asitti meeqas? 6 fi 2. 4 2. Kanaafuu barattoota. Kanaafuu proportionally walitti ta'uuf rogoonni walitti dhufoon isaanii. Rogni kun walitti dhufaa roga kanaati. Kanaafuu roga kana hiruu roga kanaa 2 nuuf kenne haa jennu. Dirqama ammallee maal ta'uu qaba? Rogni kun walitti dhufaa roga kanaati. Kanaafuu roga kana hiruu roga kanaa dirqama 2 nuuf kennuu qaba. At the same time kunis 2 nuuf kenne. Itti aansuudhaan ammallee roga kana hiruu roga kanaa walitti dhufoo waan ta'aniif roga kana hiruu roga kanaa 2 nuuf kennuu qaba. Fakkeenyaaf 4 hiruu 2 nuuf kenna. Hunda isaaniitu ilaalame. Laal. Hunda waliif hiraatu laala. 10 hiruu 5. Cheekii godhadhaa yoo barbaaddani. 6 hiruu 3. 4 hiruu 2ti. 8 hiruu 4ti. Yoo 2 nuun dhufne walitti galoo jechuun hin dandeenyu. Garuu ammoo kunniin hunduu 2 nuu dhufa. 10 hiruu 5 2, 6 hiruu 3 2, 4 hiruu 2 2, 8 hiruu 4 2. Kanaafuu laala. Rogoonni kun walitti galoodha jechuudha. Rogoonni walitti dhufoon isaanii yoggaa waliifirree lakkoofsa wal fakkaataa nuuf ta'an maal jennaani? Kofa walitti galoodha. Kun kiraateeriyaalii lammaffaati yookaan ammoo itu kun seera isa lammaffaati. Kanaafuu rogoota wal fakkaatoo akkasitti adda baafachuu hin dandeessu jechuudha. Egaa furmaata kana irratti akkuma ilaallutti danaalee lamaanuu rogoota baay'oota rogoota 4 qabanidha. Danaan asitti ilaalle kun rogoota 4 qabanidha. Wal fakkaatoo ta'uu isaanii murteessuuf kofoonni walitti dhufoon isaanii maal ta'uu qaba? Walitti galoo ta'uu fi rogoonni walitti dhufoon isaanii proportionally ta'uu argisiisudha. The first criteria tokkoffaa kofoonni walitti dhufoon walitti galoo akka ta'an danaalee irratti mul'isamanii jiru. Kanaafuu A fi E'n, B fi F'n, C fi G'n, D fi maalin D fi H'n. Kana jechuun maal isinitti fakkaate? Kinoo maal durattuu ilaallee miti maa? A fi E, B fi maalinni F, C fi G, D fi dhukatte na jalaa H. Kanaafuu kunniin maalinni rogoota walitti galoo jennaan jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo asitti illee akkuma isiniin jedheeyyuu aabaa hiruu E, F,
faa. Aabaan eessa barattoota? Kunooti aabaa hiruu ee faa. Kunoo kanaaf kana maal jedhaa kanneen ilaalatoo kanneen tarii yoggaa akkatti barannu kana piikcharicha kaafachaa deema sirriitti yoggaa sana hubattanii yookaan ammoo danicha kaafachaa deema. Kanaafuu aabaa hiruu eefaa baacaa hiruu faagaa caadaa hiruu gaahaa daa'aa hiruu haa'ee rogoota walitti dhufoo pirooporshinaalii jedhamu. Sababni isaaniitis fakkeenyaaf ilaalaa kan hundaa yoo waliin ijaanu maal inni lama nuuf kenna. Kanaafuu kun maal jennaani pirooporshinaalii jedhamu. Kanaafuu rog-baay'oonni lamaan wal fakkaatoodha. Gabaabbinaan yoo barreeffamu aabaa caadaan maal inni wal fakkaatoo faagaa haa ta'aa jechuudha. Himoota wal fakkaatoo fakkeenya tokkoffaa armaan olii irratti kufoonni walitti dhufoon walitti galuu fi rogoonni walitti dhufoon pirooporshinaalii ta'uu isaaniitiin tartiiba gabatee armaan gadii keessatti ta'e irratti hubadhu jedha. Egaa barattoota isuma duratti ilaallesanidha. Kanaafuu kofni kun walitti galoo kofa A, walitti galoo kofa E, kofni baa walitti galoo kofa faa. Tarii barattoota wakkatti baran yeroo baay'ee maalan isin gorsaa yoggaa tiitooriyaalii kana ilaaltan maal gootanii kitaaba fudhattanii kitaaba banattaniitu tiitooriyaalii ilaalaa kitaaba illee ilaalaa cheekii godhaa barachuu qabdani. Kitaaba jechuun yeroo lammataa viidiyoo laaluun isirraan eegamu. Kana sababni isaatis hubattan waan ta'eef achuma achi walitti wal qabsiisaa waan dubbisuu dandeessaniifu akkasitti ilaalaa jechuudha. Kitaaba of bira gootanii kitaaba ilaalaa tiitooriyaalii barachaa gootanii jechuudha. Karaa salphaadhaan. Kanaafuu kun isuma duratti ilaallisanii jechuudha. Hubadhu jedha kinuu asitti waan tokko hubadhu isiniin jedha. Ishiin hubannaa. Wal fakkaatina agarsiisuuf tartiiba qubeewwan viirteeksota irra jiranii eeguun murteessaadha. Egaa barattoota wal fakkaatinsa danaalee argisiisuuf tartiiba qubeewwan viirteeksii irra jiranii eeguun murteessaadha. Fakkeenya armaan olii tokkoffaa irra qubeewwan viirteeksota irra jiran tartiiba sirrii fudhatamanii fi sirrii hin fudhatamne akka armaan gadiitti haa ilaallu jedha. Aabaa caadaa fi eefaa gaahaa tartiiba sirriidha. Fakkeenyaaf asitti kofa tana irratti kitaaba of jalaa godhaa jechuun kiyya. Kanaafi A jettanii baa yoo jettan akkasumas caa jettanii daa yoo jettanii as dhuftanii dirqama maalirraa eegaluu qabdanii ee jettanii faa gaa caa jechuu qabdanii jechuudha. Ittaan sudhaan ammallee baa caa daa ee yoo jettani asii eegaluu hin qabdan. Eessaa eegaltanii roga wal fakkaatoo kana irraa yookaan immoo viirteeksii kana irraa eegaltanii asitti viirteeksii baa irraa yoo eegaltan sababni isaatis kofni baan wal fakkaatoo kofa faa waan ta'eefu baa jettanii yoo eegaltan baa caa daa ee yoo jettan as dhuftanii asirraa eegaluu hin qabdan. Tasuma faa gaahaa fi maal jettanii ee jettanii jechuudha. Ittaan sudhaan ammallee namni tokko osoo dhufeetoo yaaduma asumaa ka'ee asii ka'uu hin dandeessanii haa gaa faa fi ee yoo jettan asiillee dhuftanii dirqama maal jechuu qabdanii daa irraa ka'uu qabdanii. Maaliif yoo naan jettan ammoo ituu kofti daa wal fakkaatoo kofa haati jechuudha. Kanaafuu kofa wal fakkaatoo irraa asitti kofa baa irraa kaatadhanii jennaan kofa jechuun danaa lammaffaa irraa maal godhuu qabdanii kofa wal fakkaatoo danaa tokkoffaa irraa kaatan sanirra eegaluu qabdanii jechuudha. Akkasittan isinitti hima. Kana tarii qorumsa irratti waan babba'aniif gaaffiiwwan akkana irratti xiyyeeffannoo godhuu qabdanii jechuudha. Tartiiba cimdii sirrii ta'an jechuun danaa isiniif kennaniitu maal isin godha seetan barattoota danaa isinii kennan danaa akkasii olii ilaalle kana danaa isinii kennanii qorumsa irratti qubee irra kaa'aniitu maal isin jedhanii kamtu cimdii sirriidha kamtu cimdii sirrii hin taane jedhanii isin gaafatanii. Fakkeenyaaf warroota cimdii sirrii ta'an tanaa fudhannu aabaa caadaa fi eefaa gaahaadha. Akkamitti sirrii ta'e akkan isa jedhu haa ilaallu waliin. Kunooti barattoota. A baa caa daa yoo jettan dirqama isillee dhuftanii maal ta'uu qabdanii asii eegaluu qabdan. Faagaa haa jettanii deemtanii. Kuni maal inni tartiiba sirriidha.
Tartiiba sirrii immoo kan hin taane yoo ilaallu tartiiba sirrii kan hin taane yoo ilaallu aabaa caadaa jettanii kaatanii asitti ammoo faagaa haa'eedha. Faa irraa ka'e koofti danaan lammaffaa ilaala asitti kinu aabaa caadaa faagaa haa'eedha. Kanaafuu faa irraa eegale. Kana jechuun maal inni? Kana jechuun maal inni yoo jettani asitti haa ta'u jenneen zim jedhee eegale a jedhee baa jedhee caa jedhee daa jedhee asitti ammoo dirqama kana asii ka'uu qabu dhufeetoo maal jedhee asirraa ka'e. Kanaafuu xiyyeeffannoon keessan asitti ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu eega asirraa ka'e asirraa dhufee asirraa ka'uu qaba. Qorumsa irratti ministeerii irra teessanii jechuudha. Asirraa yoo ka'e dirqama kunillee danaan kun asirraa ka'uu qaba jechuudha. Kun immoo dhufee maal godhee asirraa ka'eetu asirraa ka'e. Kanaafuu hin ta'u jechuudha. Deebii qofa waliif cimdii waliif fakkaanne ta'anii jechuudha. Kanaafuu deebiin keessanillee qorumsa irratti xiyyeeffannoo akkanaa kennuufii qabdanii jechuudha. It's all about our today's class. Kanaafuu barumsi keenya har'aa akkana fakkaata. Example lammaffaa tarii waliin ilaalla. Osoo dhumaa waliin ilaalu iyyuu baanne isinuu bilcheessitanii ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Sababni isaatiillee aa fi een baa fi faan daa fi haan caa fi gaan maalinni qofoota wal fakkaatudha. Akkasumas ammoo ituu eehaa fi wal fakkaatudha. Garuu ammoo ituu kiraateeriyaaliin isaan hin guunne tokkotu jira. Kun pirooporshinaalummaa keenya hin guutanii fi hin guutanii haa ilaallu. Yoo tarii kan guutan ta'e yoggaa wal qixxoo ta'an akkasii salphaatti ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf kuni kofoonni isaanii kofoota wal fakkaatudha. Garuu ammoo ituu karaa lammaffaatiin yoo ilaallume aabaan yookaan ammoo eefaa hiruu aabaa walqixa ta'uu qaba. Kanaafuu 5 hiruu 3 walqixa ta'a. Kanaaf kana illee ilaallu 5 hiruu 3 walqixa ta'a. Kanaaf kana soo ilaallu 5 hiruu 3ti. Kanaafuu kunillee maali? Hundi isaaniitu walqixa pirooporshinaalii jedhamu. Kanaafuu kunillee maali? Danaan kunillee danaa wal fakkaatoo ta'uu ni danda'a jechuudha. Iskuweeriin tuni danaa wal fakkaatoo ta'uu ni dandeessi jechuudha. Itti aanuudhaan ammoo ituu gilgaala 4 qabxii tokko yeroo dhufu kan ammoo paartii 2 boqonnaa kanaatiin kanan dhufu ta'a. Jajjabaadhatu dubbisaa. Gaaffiiwwan garaagaraa illee kanan isinii fidu ta'a. Saayinsii waliigalaa akkasumas ammoo ituu barnoota herreegaa kanaa fi qorumsa tokko isiniif gadhiisuu nan eegala. Amma tarii qorumsi kalaatu jira. Kanaafuu jajjabaadhaa nagaadhaan naaf tura.